Mucaanis fayyee isin kalee baas guddalaas fayyitan mucaan keessanis gargaaran meegalata dhiyeessa ammayyuu waaqayyoof eeshi kan biraa waan taaraan jira galata dhiyeessa garuu waan tokko rakkina waliin qabana rakkadhaa qo'ummaan qabaa garuu waaqayyo qo'ummaa san keessaa isa kana baasu rakkina kanas akka waaqayyo na gargaaru waaqayyo si haa gargaaru harka mirgaatti qabaa isaan argatu isa kana jedhaa maamalanii akka eeddaniini kan jedha maqaa Yesuusin jedha galata fidaa qottaa'edha inni isa nama jettan jedha deebi'aa argatudha jedha afaan baasaati jedha deebi'aa argatudha waaqayyo inni isin jettan kun isiniifis isaaniif isa godhu galateeffadhaa fi waaqayyo dhaqaa isin gargaara waaqayyo dhaqaa immaa eebbifamaa isin gargaara waaqayyo. Eeshi isin maqaa keessan waa waaqa isinii godhee dubbadhu maqaa keessan likkeedha isaan reef gadda gooftaa fudhatanii manumatti fudhannee fi as mana kookkeedha gara gamaa sangootaadha mee galateeffadhaa waa isaanii galateeffadhaa fi gara gooftaas waldaas sanbataa kaanii dhufanii jechuudha. Eeshi maal isinii godhe waaqayyo? Sirii duraa agartuu ture dokumentanii warri waldaa kanatti dhaabbatanii ture ijoolleen jabeesse ijoolleen mana yaalaa seenii affayyee waldaan tan deebikaa jennaan beetasaboonni koo hin deebituu nuyi beekten taanuu naan jedhu guyyaa Yesuus nu waame bakka waldaatti deebi'ee kanan anis ofii xiyyaa waldaa amma immoo abbaan manaa boybannaan beetasabni koo muluunu beekee ta'uu fi waldaa ofii kana naa galateeffadhaa fi waaqayyo duraanii manatti roonii naa galatanii turan baay'ee du'aaf jireenya gidduu turan mana an sireerratti sakee kadhadheedhaa fi gororii danda'anii qabatanii danda'anii ta'anii waliin jedhanii gororii isaanii hin coccophaa sooftiidhaa fi intini carqee jala kaa'anii jiru itti boonye irra dabarse Yesuus du'a kana inni irra nuu dabarse mee galata dhiyeessaa waaqayyo waan beekne iddoo bajaajii ga'uudhaaf si'a meeqa fudhata? Iddoo bajaajii duuba ga'anii makiinaa qabattee bajaajii qabatanii mana qorichaa dhaquudhaaf ofirra ta'a dhugaa waaqayyooti. Ji'a darbaa dhibame amma beekasabni koo alala ji'a darbaa dhibame san beekten taanuu nuti ortodoksiidhaa ijoollee kiyya sunuma daakonii beekta kiristaanii ijoollee lachuuti kennu nuti beekten taanuu nuti beekten jaalannu beekten dhufeete gahini jennu. Achi waan guyyaa tokko garuu rakkattanii anaaf jecha nuti isinii jecha waldaa hin dhaabbannaa amantii lafarraa kana namananii Yesuus mana beeta kiristaanii isin haqu isinis garuu isinii tidaanii kiyya isiniiku guyyaa tokko garuu beetasabni kun hidhamana jeetan taa'e kun amma Yesuus yoofta abbaan manaa kiyya hidhamame hin hidhame eenyatti hin dhufanii galata dhiyeessaa galata dhiyeessaa halkadhaati galateeffadhaa. Amen. Keetii jedhan gammadu. Gammade keessa kiyyas gammade manni kiyyas gammade. Ijoolleen amanan. Hundi isaanii tooman. Keessan gammadu. Gammachuu keessan fiixaan isinii qabu.